Maqaa waaqayyoo waaqa jiraata kana eebbifame ta'u kam jirtu fayyaa keessanii lafuma isin jirtanitti nagaa waaqayyoo isiniif baay'atu eebbifama bulotan koo dhala namaa kan taatan hundumtuu jechuudha. Addaamii fi waan irraa kan dhalattan hunduma keessan baay'een jaaladha jechuudha. Lafuma isin jirtanitti nagaaf ayyaanni waaqayyoo hunduma keessaniif baay'atu baay'ee isin jaaladha baay'ee isin kabaja. Kanaaf eebbifama gola isin keessa jirtan mana isin keessa jirtan karaa seera deemaa jirtan irratti eebbifama eebbi jireenya keessaniif ta'u. Akkam jirtu nagaadha miti angooftaa kootiif galatu nagaan qaba. Ani obboleettii keessan Saaraa Ashebbirin jedhama. Nagaa kootti ansuudhaan faarfannaa tokko isin afeera jaalala gooftaatiin jechuudha. Wajjiniin faarfannaa ishii mee warri isinitti tole jechuudha. Warri dhugumaan gooftaa kanatti gammadan yoo faarfataa bultanii faarfataa ooltan hin quufne jechuudha. Anaa wajjin faarfadhaa waaqayyoon ulfeessinaa uduu biyya lafaa kana wanta dhufee darbu duukaa hin buunu kottaame Yesuusin duukaa buuna fayyisaa keenya duukaa buuna karaan jireenyi isa malee akka hin jirre beekaa keessa keenyatti jechuudha. Waaqayyoon faarfannu gammachuudhaan waliin faarfannaa Yesuusin malee jireenya hin jiru karaan abbaa nama geessu anaan malee hin jiru jedha. Gara abbaatti kan nama geessu anaan malee hin jiru jedha. Yesuus Kiristoos maqaa isaa kan galateeffame ta'u walumaan waaqayyoon waaqessinee kan itti aanutti illee dabarraa nafaana tura. Safannore adanno odeeffadheen kofo seenaa fanno Sifan qabayyee daloonna jiisa si faarfachuu mana jaallachiisa Nagaa safannore adanno odeeffadheen kofo seenaa fanno Sifan qabayyee daloonna jiisa si faarfachuu mana jaallachiisa Sagogo fanno baachise fedhii koo safii tirrise Akkati jettee taanni doo jaarsa seenuu jedhaanoo gidduu of ta'uu kootiif sababa kan andamee keetiif folloqoo baalatee sirraan arjamu obdii kee keessaan biqilee kunuunsi ormaanaan ta'u. Simalee waliin ka'uu deemsaaf milikoo simalee inni goomu miireffannaan koo simalee akkan ta'uun beeku yoon ka'e. Simale ole ko de samile ko Simale inno ko mu mire fananko Simale akata umbe ku yonke Simale garan ko yunjodum dende Gote kabako hirega nama Bokonna kotinaf late mabjoi kama Dukane soba dugare nina barihe Olfina kifani jajante sumarabwe Gofta ko sirna hojjate isanum nafna bade lalu Koda ko kanke godate dubbachuuf dogana galu Kerani farfatamo dubbachuuf honkabuun sagalee Dooti keessanaaf seenaa qaba achi ka'uun kee mojaalee Yoodufee binjigu seenaan koo tumsa keetiin ijaarame Fakkaatii keetii fuulli koo ragaa kee mirkaneeffame Boqonnaa kootiif sababa hin qabu hankanan sitti da'u Dabab selle kaun sena ki dera selle tumurento Chakarani
Lalisaan Shaaroni mootii guddaa hidda daawwiti. Mootota keessaa gargagee injiroo kikee. Atu ulfeeffamii waaqa lafaa ulfaadhu ammalee. Ulfaadhu malee barabaraan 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 ulfaadhu ammalee. Shaganu agotarwa, oti godol benike. Shaganu kandu anive, oti godol benike. Barika sinjijire, oti godol benike. Oti dilata barabarani, oti godol benike. Najirata nunichinu bukabu, nenyure. Simale nenyure, simale nenyure, simale nenyure, simale. Jete ka ufna bokogo nenyure simale nenyure simale nenyure simale nenyure simale umne bishen jiratu nenyure simale nenyure simale nenyure simale nenyure simale magarata inuli mullatu nenyure simale nenyure simale nenyure simale nenyure simale chakarani undafanaga ya Jesus moti Lalisaan Shaaroni mootii guddaa hidda daawwiti. Mootota keessaa gargagee injiroo kikee. Atu ulfeeffamii waaqa lafaa ulfaadhu ammalee. Ulfaadhu malee barabaraan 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 ulfaadhu ammalee. dhaggeeffattoota keenya nagaa waaqayyo isiniif baay'atu faarfannaa kanatti akkasiin eebbifamtan nan amanaa jechuudha. Guddaa eebbifamaa bari jireenya keessanii eebbifamuu akkuma kanammoo ana buleetti keessan sitti meenjira kanaan duras jechuudha. Akkana bira dhaabbattanii akkana jajjabeessitanii kabajaadhaan isin gaafadha jaalala waaqayyootiin isin gaafadha jechuudha. Nagaa naa ta'a lafuma jirtanitti eebbifamaa ayyaanni waaqayyo isin faana naaf jiraatu. Gisee lammaffaa wal argina. Nagaadhaan naa bulu.